Ashamaa harka fuunee dhaggeeffatootaa fi daawwattoota Isaat Afaan Oromoo. Kun Isaat irraan kan isinii darbu qophii dhimma keenyaati. Qophiin kun afaan keenya dhimma keenya dubbata. Qophii kanarratti dhimma saba keenyaa, biyya keenyaa, naannoo biyya keenyaatiif addunyaa keenya ilaalchifnee ijoo dubbii haaraa irratti, ijoo dubbii tokko tokko irratti beektotaa fi ogeessota keenyaa wajjiniin marii goona. Har'as dhimma biyya keenyaa, dhimma saba keenyaa ilaallatee keessummaadha wajjiniin marii gochuudhaaf deemna. Qophiin keenya har'aa torban darbeerraa yookaan kutaa tokkoffaa irraa kan itti fufeedha. Akkuma yaadattanu yeroo darbee sagantaa keenya darbeerratti waa'ee qabsoo Oromoo, jalqaba qabsoo Oromoo, bu'aa bahii qabsoon sun keessa darbee as ga'e ilaalchifnee keessummaadha wajjiniin marii gochaa turre. Keessummaan keenya abbaa Anaajinaa turani. Har'as kutaa lammaffaa marii sanaa itti fufuudhaaf deemna. Kutaa tokkoffaa keessatti abbaa Anaajinaatii wajjiniin akkaataa qabsoonni Oromoo akka seenaadhuma isaaniirraa kaanee akkamitti akka qabsootti seenanii nutti himanii achi immoo akkaataan qabsoon amma as ga'e kun bu'aa bahii akkamii keessa darbee waan jedhus kaasnee Somaalee keessatti waan isaanirra ga'e nutti dubbatanii waa'ee adda bilisa baasaa Itoophiyaa, waa'ee dammoo immoo isaa adda bilisa baasaa Somaalee lixaa, Somaalee galbee jedhamu achi akkaataa Oromoon aabboo itti uumame kana dubbanneetuyyuu as geenye waa bal'aadha kan abbaa Anaajinaa kaasanii muuxannoo isaanii irraa jireenya isaanii keessa seenaa guddaadhaan nutti himaa turan. Egaa kaayyoon qophii kanaa seenaa saba keenyaa namoota seenaa sanatti dhiyeenya qabanu keessa asoosiisnee dhalootatti immoo yaadannoo wayii kaa'anii darbuudha. Akkuma beekanu seenaan saba keenyaa abbaadhaa ilmatti darba, afaaniin darba, argaa dhageettiidhaan walitti darba. Kanuma jechuudha seenaan keenya. Waan dheeraa ta'eef torban darbee gabaabsuus hin barbaanne ammas waan dheeraa waggaa 50 waggaa 60tti kan dubbachaa jirru. Har'as immoo sa'aatii qabnu keessatti gabaabsinee itti deemna waan irratti waan ka'uu qabu jenne irratti itti deemna. Meegaa kan na wajjiniin jiru waa'illi koo Magarsaa Boonaati. Magarsaa gara keettiin dhufa. Egaa torban darbee waan irratti dubbanne hundumayyuu haasa'eeraa walumatti qabee jechuudha. Har'a maalirraa eegallume abbaa Anaajinaa maal nutti himanu jettee yaaddamee sumarraan jalqaba. Tole Bafiqaadu torban darbe silaa wanni haasawaa jiru kuma jetteeti waan dabreetii waan dheeraadha waan guyya tokkoo fi sa'aa tokkotti keessaa bahanii miti garuu gaggabaabsaneetuma sa'aa qabnutti dhimma baana. Torban dabre akkaataa isaan itti naannoo biyya Somaaliyaa keessatti haalli jiru Somaalee galbeetti akka Somaalee dhihaa lixaa itti jaarratanirraa kan ka'uudhaan Haji Hussein suuraadhaa bobbaa naannoo biyya alaatti bobbahee biyyoota akka Suuriyaatii fi Bagdaadii fi akkasuma ammallee biyya Adanitti namoota quunnamee maadda jajjaaruu irratti naannoo sanarratti dhaabne abbaa Anaajinaatiin gaafachuu barbaada. Abbaa Anaajinaa akkuma akkaan hubadhutti kan oduu qabutti Haji Hussein suuraadhaa biyya alaa bahanii naannoo Bagdaadii fi Suuriyaadhaa fi kana hundatti bobbahanii maadheechitti gargaarsaan dhugaa gaafatan maadheechitti dhaaban. Dr. Abubakarii fi Ismaa'il Ali Suuriyaatti itti gaafatamoo ta'anii akka hojjetanii fi akkasuma ammallee Ibrahim Suuriidhaa Bagdaaditti akka hojjetan Adam Maddaa faanis akka Masritti hojjetan akkasumatti naannoo Adanitti eenyu akka hojjetutti bakka buuftanii kanumaa wajjin wal qabatee elma qilxuufaadhaa wajjin akkamitti walitti hojjechuu eegaltan. Galatoome Magarsaa kiyya dura dursoo dhugaa rabbiitti yeroo lammaffaati fi asirratti na keessummeessuu keessaniif seenaa qabsoo Oromoo jalqabbii irraa karaa isiin deemtee akka isiin bakka isiitti gufattee fi bakka isiitti qayyeltee deemte maraayyuu
jala deemtanii qorachuu keessaniif galata guddaa qabdanii seenaan tun seenaa dhugaa rabbiitti bal'oodhaa yeroo guyyaa tokko guyyaa lamatti waan hin dhufne akkuma jette sanii kanaafuu saba keenya waa'ee haala qabsoon teenya irra baatee gurra ummataa geessuu keessaniif galata guddaa qabdanii atuu jettee jirta bakkeen itti dhaabne biyyoota araboota mara keessa deemnetiin adan irratti dhaabattee gaafatanii kaleessa na gaafate Fikaaduun waa'ee obboleessa keenya yookaan qabsaawaa Oromoo jabaa Hasan Ibrahim kan ammoo eegasii beekame Elamoo Qilxuu jechaan beekame san irratti dhaabannee dhugaa rabbiitti yaarsonni keenya warroonni gaafatan baheetiniin biyya alaa deemuu turan sun Haji Hussein Suraa wajjin gaafa adaniin gayan adanitti gaa Hasan Ibrahim sanii walitti dhufanii wal arganii nama biyya san akka gaariitti beeku nama amata hedduu biyya san magaalaa san keessa ture argannaa gammachuu guddoon simatanii innillee nama qabsaawaa sabboona jabaa jaalatamaa halkanii guyyaa yaada qabsootiin oolee buluu ture nama akkasiiti isa dalagaa inni keessa jiru yookaan waan inni achiin dura hojjetu maraayyuu dhaabii wanni ati barbaaddu fi wanni nu barbaadnu illee wal fakkaattee arrarraa ka'ii ati itti gaafatamaa bakka tanaa nu taata oofisa siibannaa waan barbaachise maraayyuu bakkeen jabduun oofisoota keenya kan biyyoota arabaa jiru bara keessaa bakkeen jabduun irra guddoon itti hajabnu magaalaa adan tanarraayi waan biyya teenyatti dhiyaattuuf ati itti gaafatamaa magaalaa adan keessatti oofisa keenya keessatti nu taata jedhanii achirraa miseensummaa isa fudhatanii miseensa godhanii ammallee itti gaafatama guddaa itti kennaniitiin achirraa dalagaa qabsoo keenya keessatti jalqabe. Asuma wal qabsiiftanii abbaa naajinaa Bafqaadu dhiifama naa godhi gaafin itti fufa. Yes. Dhugaadha magaalaan adan gaafa sanitti maadhee teessan guddoo bakka isin buufata meeshaatti buufattanii fi mooraa guddoo isin itti dhimma bahuutu himama. Leenjii waraanaallee achitti leenjifattanii akka jiraatu jira. Mee waa haala leenjii sanii irraa xiqqoo nututti ta'a. Leenjiin suni mooraa guddoo nuu kennanii achitti qabnaa. Warroota Jeneraal Jaarraa Abbaa Gadaan biyya seenan san achitti tireeningii godhanii leenjisa baatii lamaa warri tireeningii isaan godhee yookaan barsiise warra Falastiintu jira. Isaantu barsiisee qopheessee waan jarjara isaan illee deemuu biyyatti deebi'uuf akka qabsoon inni addaan hin cinne manni gara Soomalee irraa nurraa gargaarsa dhaabee jira. Waan gargaarsa arganne kana haguma gabaabduu kanaan haa dhaqqabnuuti jedhanii namni tokkochi qawwee lama fuudhee namni ammoo turuyyuu meeshaa kiiloo 40 manzaranii biyyitii wajjin fudhatanii wanni deemaniif uffichaa fi miti warra isaan dura jiruuf akka galaa ta'u jechaa fi jarjaraan dafanii deemanii silaa tireeningii yookaan barsiisni silaa ka baatii jahaati ammoo isaan baatii lama keessatti gabaabsanii wanni deemaniif qabsoo san akka isin addaan hin cinne dhaqqabuuf deemanii tireeningii isaanii yookaan barnoota isaanii akkasanii haalli isaan itti deemanillee akkasanii egaa achirraa ka'anii yoo tartiiba saniin ka deemnu taate doonii guuttatanii achirraa deemnan gaa bakkeen isaan itti bu'an Zeelaa bakka jedhanitti bu'anii Zeelaa kana jidduu Jabuuti irraa gadi Barbarraa olii jidduu tan lamaan jirti. Achitti yeroo bu'an kana akka waan yookaan informationii yookaan wanni oduu qabaatanii yookaan qabaniitti militariin Soomalee
helikooftariin dhufanii tuma gama gama dhaabatanii ittiin laf qawwee lafa kaa'aa jechaan itti dhufte. Achirratti egaa jalqabii duraatti namuu qawwee harkaa qaba. Gara waraana keenyarrallee nama tokko irraa ajjeese achirrallee ammoo tuyyuu gara militarii Ameerikaa Somaaleerrallee nama tokko du'ee gara keenyallee nama tokko du'ee achitti egaa jaarraa abbaa gadaa dafee harka ol fuudhee nu isaanii loluuf hin deemnu dafa dhaabadhaa jedheetiin dhaabe harka fuudhee qawwee itti ol hin qabanne achirratti dhaabatanii jarri warri Somaaleelleen nama harka ol fuudhetti egaa xiyyeetti ittiin tokkoofne achirratti dhaabatanii achirraa fuudhanii egaa akkuma namuu martuu seenarratti beeku sanitti achirraa fuudhanii Barbaraa bakka jedhamtutti Barbaraa biratti mana hidhaa uumaa rabbiitiin uumame jira waashaa jechuu dandeetta mana dheeraa jedhanii bakkeen sun mana dheeraa jedhanii mana dheeraa jettee Soomaleen gabaabsite ammoo inni jalqabni isaa mana dheeraadha mana balbala takka qabu qilee waniin booda balbala takka qabu balbala sanii seenanii keessi isaa likki malee kadheeraa achi keessatti uummata keenya san amata 5 jedhanii isaan bichaayyuu miti warroota duraan magaalaa keessatti hidhamee jiru akka Abdullahi Lungotii fi Muhammad Umarillee itti dabalanii achitti egaa amata 5 akkuma isin dhageessan sanitti achitti hidhaa isaanii fidatan. Akka tamaa wal qabsiiftanii bafiqaa baay'eetta. Yaa mee sila waan ati jalqabde kanattuu itti fufanii fixanii gaariidha natti fakkaata garuu isuma irratti sila waa'ee Hasan Ibrahim Elemoo Qilxuu kaasanii turanii namni kun seenaa Oromoo keessatti irra deddeebi'ee qabsoo Oromoo keessatti irra deddeebi'ee nama ka'uudha. Abbaan Naajinaa immoo akkasaa ta'ee wajjiniin turtanii akka nagayetti man tokko keessallee bakka tokko jiraachaa turtanii. Magarsaanis gaaffii kee itti dabaltaa kanumatti dabaltanii Elemoo Qilxuu nama akkamii ture waan jedhu kana ittuma itti jabeessitanii ittu nutti dubbattanii jedheetani. Tole abbaa Naajinaa tanumaa wal qabsiiftanii gaafii bafiqaaduun gaafatana wajjin yeroo bobbaan jaarraa abbaa gadaafaan isin biraa ugga deeman booda qabamanii hidhaman booda isinis isinii fi Elemoo Qilxuutii fi akkasuma ammallee Mahammad Afroo Mukhtaar Mahammad Lungoo akkasumatti maasin Yusuf Abdullaahitii fi Hussein Suraadhaatis Hussein Suraa eega isaan hidhamanii booda meeshaa hanga haftee if wajji fuutanii aga dandeessan fuutanii bobbaa eegaluutu himama. Mee haala eenyummaa Elemootii fi Elemoo nama akka maggate hogganuu ibsitan booda akka isinitti meeshaa fudhatanii isaan booda bobbaatanii waliin nuu qaba. Waan bareeda dhugaa rabbiitti akkuma isin jedhe Elemoo Qilxuu nama jaalala ummata keenyaa xabi'arra qabu nama halkanii guyyaa ummata keessaniif yaadu nama haalli ummanni keenya biyya keessa jiru beelawaan dheebotaan rakkataan mootummaa san jalatti rakkatee jiru isaaf halkanii guyyaa yaada. Yeroo garii sanbira bahee taree yeroo namni taphatuu yookaan kolfuuyyuu aboo in kolfitanii in taphattanii dhiiroo waan sabni keenya keessa jiru osoo beektan nama jedhu nama nyaanni ittiin gorre nama hidhiin isaa osoo of ciniinu hidhiin isaa diimatte dhugaa rabbiitti namni amma qabsaa'ota keessaa narra Elemoo Qilxuu beekuu hin jiru jechuu danda'a. Amata 4 waliin jira halkanii guyyaa bakka takka waliin galla nama jabaa dhugaa rabbiitti qabsoo Oromoo jaalatu ummata Oromoo san jaalatu namni sun itti gaafatamaa ofiisaati
gaafa biyya seennayyuu silaa inni nama nu duraa deebi'uu malee nama achitti hafuu miti hin deebi'u jedheetiin nu qajeelchee ofirraa inni mataa isaatiin meeshaa kana bakkaan gahee namatti godhee akkaataa itti godhu malee hin deebi'u jedhee nama nu jalaa miliqee yookaan dideetiin waraana waliin gara Hararitti deeme. Elemoo nama dhugaa rabbiitti rabbiin jannataan isa haa qananiisu qabsaawaa namaa jaalatamaa namaatiin nu biratti. Haalli yoo atuu himtee jetta dhugaa rabbiitti nu nama torba namni biyya san seene nama torbaa keessaa namni lama Haji Hussein Suraatii fi Yusuf Bakari karaa adaniin seenanii nu ammoo tunu nama shanii doonitti meeshaa keenya feene adanirraa haga asabitti bahar keessa deemnatiin asabiin dhufnee asabitti buufnee warroonni nu waliin deeman sun kaa kontiraatan deeman nu fuudhanii nun deemanii kontiraanni keenya haga adanirraa haga kun baatetti meeshaan bahar keessa baasanii isaan haga baatetti baatiin akka duubatti achitti nuuf fidanii achirraa eega deebine biyya seennee gariin keenya baale deemnee anaa fi Muhammad Lungoon baale deemne Hasan Ibrahimii fi Muhammad Afroo fi Muktaar Hasan waliin Harar deemanii baatii takka duubatti akkuma duraan ballamanneetiin hin deemnetti walitti dachaanee Hasan Ibrahim illeen yookaan Eleboo Gilxuu illeen namni inni Hararii waliin ol deebi'ee nama Ahmad Taqii jedhamu nama gaafa duraa gaafa dhaqeessan achitti wal arganii wal baratanii waan deemuun mara itti himee haala qabsoon deemtuuf itti himee fudhatee inni illee dammaqsuu namaatti jalqabee nama dammaqeetiniin meeshaaf dalagaa ofii mara lafa kaayetiin qabsoo saniif isa waliin Finfinneetti dhufee eegatiin meeshaa san fuudhanii achirraa waliin deemanii haga gaafa wareegamuutti jarri sun waliin turanii haalli elemoo dhugaa rabbiitti haala qabsaawaa namaati xabiyaa isaa irraayyuu egaa wanni godhan jirtu namni qabsoof deeme uf duuba hin laalu ilmaan ofii xixiqqoo biraa deebisan hin laalle ajalli ammuutu iyyuu gaafa namatti dhufe nama dhiisu rabbi warra jannataa isaa godhu qabsoo teena bareechisee dammaqa jabaa ummata keenya maratti keessa buusettiin haga ammaatti kunoo maqaan isaa akka nama kalee fi dheengaddaatti akkuma kunoo warroota jajjaboota qabsoo keessatti qooda guddaa fudhatan yaadanitti yaadatama. Nagaa wanni godhan hin jirtu rabbiin jannataan isaa qananiisu galata guddaa qaba addunyaa irratti. Akhiratti illee rabbii warra bakka jannata guddaa keessa teessu rabbi isaa godhu. Galatooma abbaan Ajinaa asuma irratti waan tokko dimimmisa jiru konfiyuuzhinii jiru tokko haxaa'us waan qabnu natti fakkaata aluma haasaa keenya keessatti akkasaa ta'ee jalqabina qabsoo Oromoo kana keessatti keessumaa immoo iddoo abaa'oonni maqaa abaa'oo jedhuun hin beekaminiin duratti qabsoo sana keessatti kan hirmaachaa gochaa turtanii warra gara ba'aa Oromiyaa gara ba'aa Itoophiyaa jirtanu sana. Maqaan amma kaasaa turre hundumtuu maqaa amantii tokkooti. Biyyi isin keessa deemtaniillee gargaarsa irraa argachaa turtanii barumsa waraanaa irraa argachaa turtanii biyya amantii tokko wal fakkaatanudha biyya musliimaati. Qabsoon kun ala jalqabame qabsoo amantiiti moo dhugaa qabsoodhuma saba Oromoo marumayyuu bilisa baasuu waan jedhu anaafi wanti naa galu jira. Qabsoon kun kan jalqabame hacuuccaan baay'een bara sanaallee kan ture dhiibbaan kan turellee walakkeessaa fi gara lixaa irraa gara itti dhaladhee guddadhee irraa gara bahaatti chaalenjiin turellee mootummaadhuma dhufee darbe sana hundumayyuu chaalenjii gochaa kan ture caalaan saba gara kibbaatii fi gara lixaa tura Oromoon.
kanatu yugaa hacuuccaanis waan itti baay'ataa tureefiyyuu itti hadhaa'ee jennaan sabni gara sanaa wal qabatee deemeera jedhee tayyaadha. Akkuma yaada kootii kanammoo dhimmi amantii waan sana keessa jira. Dhugaa dubbachaa deemna. Nus darbaa deemna garuu dhugaa lafa keenya deemuudhaaf waan sana keessaa qaba. Isuma jalqabnee booddee immoo akkamitti qabsoon sun immoo itti aannee immoo akkamitti qabsoon sun gara bilisummaa Oromootti geeddaramee warri biraas warri lixaa gara Wallaggaa Lubbaa Shawaadhaas dhufanii itti makamanii akkam qabsoon kun babal'ate waan jedhutti deema. Mee dursee sana maaliif ijoolleen bahaaduu waan itti baay'atan waan sana irratti amantii qaba wanta itti jiru. Ishee dimimmisa sanattuu naa xooftanii darbitanii natti tola baay'ee. Bareeda waliigalatti wanti gaafii amantii keessa jirti gara irraa jallatu amantiin hedduu gara amantii tokkoo kan irraa jallatu qabdi jechuu natti fakkaatti gaafiin dandeeti. Dhugaa Rabbii yoo taate qabsoon ta'e na qabsoo amantiiti miti. Qabsoo lafaati, qabsoo sabaati, qabsoo ummataati biyya teenya bilisummaa baasuuf malee ummanni keenya yoo amantii taate amantii sadiitu isaan bira jira. Amantiin Islaamaan qabanii, amantii Kiristaanaan qabanii, amantii waaqeffataallee hin jirti. Sadeenuu akka tokkotti waliin deemuu ture malee tokkollee ka tokkorraa tokko waliin ta'u hin jiru. Gaafa jaarraa abbaa gadaa amata 5 isaa fudhateetiin bahe yeroo gabaabduu keessatti biyya sanirraa biyya teenatti ol bahe faana nu qabanne san qabateetiin bakkuma nu dhayne namootuma nu waliin wal agarreen akka baadoo tumsaa kan wal agarreeni 73 akhira yookaan jalqaba 74 wal agarre san innillee 75tti gaafa biyya itti hidhame sanirraa bahe dhaqee jara sanii wal argee warroonni adanirraa dhufaniitiin isin bira dhufaniitiin waliin deemtan sun waa hellankiyya warra san wajjin dalaguu ture nama ammootuyyuu osoo biyyatti deemu gaaga'amee hidhamee amata 5 fudhadhee amma keessaa bahe. Kanaafuu amma maal harkaa qabdanii maal goone jedheetiin dura dursoo jara saniin mari'achuu jalqabe. Inni harka qullaa ulee qabateetiin biyyaa bahe ammallee ulee saniin biyyatti deebi'ee wanni silaa argatanii fi wanni nu qabnu martinuyyuu bakka isiin hafte namuu hin beekaatuun akka isaan harkaa fuudhan sanii tuunta biyya adanitti hafte sanii ulee ma gaafa biyyaa gaafa dura bahu saniin ammallee biyyatti deebi'ee saniifuu osoo hin dhaabatin warroota nu walitti hidhamnee waliin haasoynee waliin daleen jenneetiin ahdii waliin seenne sanitti dhaqee maal harkaa qabdanii maal godhuu dandeenya maal eessa jirta jedhee gaafatee dhugaa Rabbiitti gaafii guutuu yeroo isatti hin arganne warri keenya gaafa san Finfinnee jirulleen waa'ee ijaarmaya yeroo sanii ka biyya Itoophiyaa keessatti mootummaa Dargii wajjin ijaarmaya hedduutu babbanameetiin jira. Ijaarmaya san keessaa isaanillee ijaarmaya tokko keessa jiranii fiiganii isa waliin deemuun hin anjoynee fi mee obsii jedhaniitumaan gaa ammas waan nama kaanitiin harkaa qabnullee hin qabnu obsi jechaan obsa saniin biraa deebi'ee namni kun nama dhugaa Rabbiitti qabsurraa qabsuuf baheetiin yeroo hedduu gaaqamni hedduutti argame sabrii hin goone ganda Elemoo qixxuu itti wareegame carcariin dhaqee jaarsota biyya sanii yeroo qabsoon asiin duratti amata 3-4 duratti asitti lolli argame sun ijoollee teenna waa hellankiyya wannummaan abbasan irraa hafte taqawwee jedhamtu jirti jedhee gaafate qawwee lamaa oorruu keessaa biyyee keessaa baafnetti jira jedhanii fuudhanii qawwee sanitti kennanii Jeneraal Jaarraa Abbaa Gadaa qawwee lamaan saniin gaara
achirraa guyyaa maraa osoo booji'atu qawwee osoo bitanii ittiin dhufan aga Magarsaan barii isatu beeka waan bakka sanitti waliin taanii haga isaa haga itti dhufe gaafa itti dhufee fi waan eega dhufan waliin godhanillee innuu dhaqqabatee keessa jira jechuu barbaadeeti. Akkasitti osoo deeman yeroo gabaabduu keessatti waraanni isaanii heddummaatee warrummaan gaafa dheengadda Finfinneetti biraa deemanillee dubbiin akkuma bulanii jijjiiramni argame isaanillee bakka isaan jiranittu itti bahaniitiin baaruu fi leencoon gaara bakka isaan jiranitti itti dhufanii egaa waliin haasawanii waan mara waliin haasawanii haalli jaarman itti deemuu fi qabsoo itti deemtu waliin haasawan akka dhingataatti egaa baaroon achitti du'ee haala saniin waan san keessaa qooda jaarran abbaa gadaa harka hin qabne namni nama san galaafatellee namuma ijoollee maashawaa ka dhufeetiin jaarran abbaa gadaa bira jara san dura dhufeetiin achi jirutu qawwee san tokkose alaa kulli sanirraa sababa sanirraa waan ka'een ijaarmayni bakka lamatti OLF'n jalqabbii takkaan kaate bakka lamatti baate bakkeen lamaan sun adda bilisummaa Islaama Oromoo jechuu fi adda bilisummaa Oromoo jechatti bakka lamatti addaan bahanii kanarratti gaa guruubiin waraanni bakka lamatti addaan baqaqee kun ka jaarraa waliin deeme kun ka ammoo tuuyyuu warra leencotii fi baaroo waliin deeme. Haaluma sanii gaa jaarralleen biyya Jabuutii dhufee Jabuutirraa biyya Arabaa dhufeetiin biyyoota Arabaa keessa ka deemu magaalaan jirru Kuweetitti nutti dhufee wanni jabduun warri duraan waliin beeynu wal beeynu Maqdishitti waliin turre biyya Arabaatti illee waliin turan guruubii gabaabduutu magaalaa adan Kuweet san jirra jaarran dhufee jechaa dhageennan fiinee hoteela inni jiru dhufee waliin haasofne. Haasawa guyyaa sadii osoo addaan hin citin waliin haasawuu turre jaarra akkamitti ati maqaan kan keetu duraanuu gaafa abbaan kan kee sitti baasee Abdulkariim Ibrahim Hamidi maqaan kan keeti wanni jaarraa abbaa gadaa baafatteef maqaa wal qixxeessuu ummata keenya qixxee dhaabachuu keeti. Ani ka Islaamaan jedhu ka Kiristaanaan jedhu ka Waaqeffataan jedhu jechaaf maqaa kana baafatte akkamitti har'a ammoo adda bilisummaa Oromoo ta duraan mataa teenya keessa jirullee baaftee dhaabatteeni waraannillee godhame ammallee deebiteetiin adda bilisummaa sun addaan baqaynaan akka maaliif adda bilisummaa Islaama Oromoo jette jechaan qabne maqaan kun maqaa Simmaluu miti taqabsooteen illee maluu miti islaamummaa hin qabnaa ammoo tuuyyuu sabni keenya kan qabnu bakka sadi jira akka waan saba lama bakka takkatti dhiiftee tokko fudhattee fakkaataa waan kanarraa deebi'enneetiniin dhugaa rabbiitti halkan sadi waliin mari'anneetiin wal mormaa turre inni illee gaa namni isa duuba jiru mataa ijaarma isanii isa fudhatee nurraan fudhanne ammoo haa taatu waan na godhe jira waan kana godheef qaba malee duubi akkuma isin jettan sani ammoo tuuyyuu akka waan haaloo yookaan wal dhabne sun ijaarame kanaayyuu maqaa lamatti adda baasu kun isatti mul'ateetiin godhe osoo nu waliin bakka san jirru hoteela san keessa osoo jirru BBC London telefoona goote achitti isa dubbisan waan ajaa'ibaa waan ani jiruutti irratti dagachuu hin dandeenye dubbisanii nu leencoo lataa dubbifnee jirra adda bilisummaa Oromoo leencoo lataa dubbifnee jirra adda bilisummaa Oromoo Islaamalleen mataan itti isin jedhani isinillee dubbisuu barbaanna isin lachuu borganama sa'a 9tti dubbisuu barbaanna nu'ee hamtuu nuu fudhattu waamicha keenya kana jedhanii gaafatan. Achirratti inni hamma ani qopheedhaa na dubbisaa ganama jedheetiin akkasiin telefoonni cufamee nullee gaawaa kana gurra keenya buute hin dhageenna ammallee itti deebinee
jaarraa abbaa gadaati. Abboo wanni kan gadda siin jedhu martinuu wanni kan gadda siin jedhu martinuu irraa haaftuuti sanachitti haa dhiifnuti wanni nuti kadhannu yookaan siin jennu uummata akkatti amma sirraa barbaannaa nuu dhageenya jenneen wanni ati godhuu qabdu burqa nama intarviiyuu siin godhani BBC Londontti siin dubbisuuf deema yoo isinilleen OLFin hin beeku jette yoo isaanillee anillee IFLoof beeku isaan jedhan kasaaran tun kasaaraa uummata keenyatti kasaaraa qabsoo keenyatti taati wanni ati jechuu qabdu wal dhabnee addaan baane isaanillee hin jiranii nullee hin jirra jedhiiti bakkanatti nuu gabaabsi malee akka hin jiranii wal dhabiisa keessa qabdan san irraa nu hafi hin jiranii san ammootu nuu akka qabsoon tunii fi jaarmeen kunillee aalamallee beeku akka taatu san nuu godhi jenneeni ahadii san nurraa fudhateetiin ganama san intarviiyuu godhee nu addaan baane bakka lamatti addaan baane isaanillee OLF fudhatanii anillee IFLoo fudhateetiin addaan baane jedhee achirraa kaatee qabsoon teenna maqaa san argatte gaa ammallee akkuma isin beektan san egaa yeroo dheertuu keessatti dubbisuullee deebiteetu maqaa isinirrallee iyyuu deebaniitu maqaa walqixa uummata Oromootiif ta'utti deebi'aniitiin jedhanii tasanii hagasuma yoo wanni hafe jiraatte isinii dabalanaa hima. Magarsa atis qabsoo kana keessatti hirmaachaa turte afran qalloo kaatee ijoollummaa keetti seentee waan kana irratti illee dhiyeenya qabda waa'ee isa bahaatiif amantii kana akkamitti waan jedhu galeera fakkaata yaanni koo mee isa irratti yoo dabaltu wanti dabaltu jira la qulqullaa'uu qaba maaliif dhuguma akka atuudheef jetteeti jalqabbiin qabsoodha amma namoonni maqaa dhodhoinee fi lafti nuti dubbannee cuftinuu lafa naannoo arabaatii fi namoota maqaa amantii islaama qabu garuu bafiqaad wanni takka wanni beekamuu qabu akkuma ati reefu kaafteeti qabsoon rakkoo irraa dhufti hacuuccaa irraa kaati yoo hacuuccaan cimte namni qabsoodhaaf lafaa kaa akkuma ati jetteeti dhuguma naannawa karaa bahaa kanarratti hacuuccaan duraan mootummaa abbaa irreetiin turte kutaalee Oromoodhaa bakka biraarra hedduu ulfaataa ture. Sanumaa fi qabsoodhaaf qabsoo godhuun dirqama taatee jechuudha. San qofallee miti warrummaan Eertiraatu dura warri jalqaba qabsoo eegale warrummaa amantii Islaamaa qabu dura jalqaba qabsoo Eertiraadhaatis eegale. Rakkoo hammaatteetutu qabsootti nama kaasa. Amma abbaan ajinaa osoo ofanii gaafa jaarraa abbaa gadaafaan biyya seenan chinuun ga'anii tasanii sanbooda waanumaan ani beeku nu haasawaa turanii amma xiqqoof duubaan deebisuu barbaada bafiqaadu akkatti qabsoon walitti hidhamte. Gaafii reefu gaafadhee ture abbaan ajinaan faan gaafa nama 7 nama 5 ka meeshaa fudhatee meeshaadhaan karaa Affaariin asab seenan. Yusuf Abdullaahi TV Haajasa Suuraadhaa jaarsi dooniin deemu jedhanii jaarsa fuudhanii Jibuutiidhaan karaa dirree dhawaatiin hogga biyya naqan meeshaa eega asab naqatanii booda qunnamtii Oromoota magaalaa Finfinneetti qabsoo godhanii wajjii wal qunnaman achitti wal qunnaman jechuudha. Isaanis meeshaa akka bidanii jiranii fi qunnamtii isaanii wajjii hariiroo walitti uummatanii jechuudha. Amma yeroon san yeroo jijjiiramni biyya Itoophiyaa keessatti dhufaa jiru waan taateef jecha namni kun dhaaba adda addaatiin jajjaaramee qoqqoodamee shaakala guddaarra isaanii jiru isaan kun dhufanii Finfinnee qunnaman. Meeshaa naannoo asabitti dhiisaniiti naannoo asabitti Affaar keessatti dhiifataniiti Finfinnee dhaqanii dalagaa hojiitti attaqoodan. Gaafa sanirraa eegalanii gaa wal qunnamtiin uumamtee jechuun barbaade. Wal qunnamtiin Oromoota naannoo seentaraatiif naannoo magaalaa Finfinnee qabsoo jalqaba qabsoodhaa eegalanii fi qabsoo irratti waa hojjechuu eegalanii wajjin walitti dhufuu fi wal qunnamuun yeroo sanirraa eegalamte garuu akka tasaa tahee yerootiitu yeroo jijjiiramni dhufu Haile Sillaaseen kufaa jiru wajjin walitti hidhamteeti jarjaratti bifa san keessa seentee jechuun barbaade. Walumaa galatti jalqaba qabsoon bifa sanaa fakkaattu malee qabsoon Oromoodhaa gaafa jaarraan faanis dhufanii akka tasaa tahee jaarraan gaafa dhufu hogga dhufee nama inni beeku nama inni biyya alaatti beeku kan isaanii waliin tureetu magaalaan ani itti dhadhee guddadhee amma magaalaa
gaafa magaalaa xiqqoodhaa magaalaa Awwadaa kanatti jira achi dhufeeti magaalaa san qubatan. Mul'isa abbaa gadaatii fi jaarraan dhufaniiti magaalaa san qubatanii irraa sossoo eegalanii jechuudha. Yaadni isaan gaafa san qaban jaarraa abbaa gadaatis mul'isi jiiti yaada qabsoo keessatti yaada amantiidhaa tokkollee qabaachaa turre. Qabsoon isaan gaafa san oofuudhaa deeman adda bilisummaa Oromoo jedhaniiti qabsoo godhaa turan. Yaadni jechi amantiidhaa ka'an turre. Akkuma dhugaadha abbaa naajinaa jedhanitti san booda eega Haile Sillaaseen kufee booda walitti hirmaannaa anilleen qooda keessaa fudhadhee waan beekuniin qabee jechuun barbaade. Kanumaafuu jalqabbiin qabsoo irratti namummaan tokkollee namni Oromoodha. Waan amantiidhaa amantii Islaamaa takka amantii Kiristaanaatti qabsoon Oromoo qabachaa turre. Wanni ture gaafa sangaa Oromoo qofaa miti addunyaa cufa keessa namni qabsoo godhu namni qabsoodhaaf tattaafatu. Yeroon san yeroo koominizimii fi sooshaalizimiin addunyaa keessatti dagaagee jiru waan taateef yaada koominizimii qabsoonii fi dardarummaa yeroo san jiru yaada koominizimii fi sooshaalizimii mataa keessa qabaachuudha qaba. Kanaafuu bafiqaadu wanni kun qulqullaa'uu qaba gaafii bareedduu gaafatte. Yeroo jijjiirama qaxxaamuraa irra waan turteef jecha kufiinsa Haile Sillaaseetti dhufe jaarraan faanis dhufanii qabsoo hidhannoodhaaf bobbaa irratti osoo deemanii jijjiiramni biyya keessa dhufe kuni namoonni naannoo seenteraa jiru uummata jaaruudhaa fi uummata gurmeessuudhaatu nu barbaachisa yaada jiru qabaachuudhaan kan ka'e jaarraan faan mataa isaanii keessatti duraaniis hidhannoodhaan waan qabsoo eegalan jecha akkuma abbaa naajinaa reefu jedhanii qawwee elmoo faarraa hafte abbaa naajinaan faan biyya naqan tarraa hafte barbaaddatanii san booda akkasumatti qabsoo hidhannoo eegalanii yeroon san ammaasiin yeroo mootummaan Somaaleedha. Somaalee galbeetta agartee abbaa naajinaa yeroo dabarte nuu himan san babal'ifattee Somaalee gudditti ijaaruudhaaf bobbaa guddaa hidhannoo cimtuudhaan bobbaate waan taateef jecha jaarraa abbaa gadaafaan waan kanaas maqdishotti waan hubataniif wanni kun gaaga'ama guddaadha. Uummata Oromootti illee fida jechuudhaan waa eegallee dura dhaabbachuu qabna jechuudhaan bobbaa eegalanii akka ayyaanaa tahee hidhannoon Somaaleen biyya naqxe nama Oromoo harka seentee namni Oromoo maaliif yeroo san keessatti mootummaan Itoophiyaa dargiin mootummaa bilchaattuu fi mootummaa siyaasaan bilchaatte waan hin ta'iniif jecha Oromoota naannoo bahaa jiruu fi naannoo baalee jiru kana akka waan Somaalee ta'anitti irratti bobba'uudhaan nama ajjeesuu fi nama gatuu fi manneen gubuu fi inumaatu nama gartee naannoo Harar kanatti nama marxoo uffate gatuun bal'inaan waan turteef namni baqatee naannoo Somaalee dhaqee hedduminaan baqatee hidhannoo hidhatanii ol deebi'anii Somaalee wajjinis qabsoo godhuu hin jaalanne akka nasiibaatti jaarraan faan duruu waraana alfatti gad dhaabbachuu jalqabanii hedduminaan guyya guyyaan namni hedduun waraana jaarraan jaaranfatti dabalamuudhaan yeroo gabaabaa keessatti waraanni guddaan naannoo sanitti jaarame warri humnitii biyya keessaa naannoo seentara magaalaa keessaa Oromoonni siyaasaa irraa qooda fudhatanii fi qabsoo karaa jaaramaatiin sosso'aniis haalli hammaachaa dhufuudhaan mootummaan dargiidhaa dhaaba siyaasaa kan duraan nagaan sosso'an mi'eessoon qabii haapha qabii icaati qabii jaarmima siyaasaa hundaa'u balleessuu irratti waan bobbaateef biyya keessa ta'anii hojjechuun waan hin danda'iniif akkasitti waraana jaarametti ida'amuudhaan qabsoo balleessuu eegalan. Yeroon kanayyuu gaafa jaarraan faan hidhannoo eegalan namoonni magaalaa keessaa takka magaalaa Finfinnee keessaa warri akka Baaruu Tumsaatii fi Leencoo Faaniis qabsoo jaarraan faan eegalan san hin gargaarre jechuudha miti. Qabsoo jaarraan faan eegalan san addeellaan karaa loojistiikaatiin karaa horiitiin karaa yaadaatiin akkasumatti karaa qunnamtiitiin gargaaruutu ture jechuun barbaade. Namni Oromoo hundinuu yeroo san keessatti jalqaba qabsoo Oromoo waan taateef namni bakka hundatti caasaan Oromoo hundinuu karaa qotee bula qabii defqee bulaanis barattoonni hundinuu addeellaan qabsoo san gargaaruudhaaf dafee akka qabsoon san guddattu taasise. Garuu akkaataan itti qabsoon itti jaaramte tartiibaan ilmi namaa kun dura dhaabni tokko ijaaramuudhaaf miseensomeeti eega miseensummaa saniin waa hunda dhaaba siyaasaa san kaayoo dhaaba sanii qacellotti eega hubatee xinxilee ilaalee booda qaadhimamee miseensomee achiin miseensa tahee hojii irratti bobba'aa. Garuu yeroon jijjiirama waan taateef namni
hireen akkasii waan hin jirreef jecha kora sabaa jalqabaa irratti kora sabaa kan booketti taa'e kan jalqabaa irratti haalli achitti uumame xiqqoo dogoggora fidee rakkoo san uume jechuun barbaadee bafiqaatu walumaa galatti egaa jalqaba irraa eegalii ilaa hanga rakkooleen takka takka hanga dhufinitti qabsoon Oromoodhaa qabsoo amantii takka illee qabaachaa ture jechuun barbaade. Galatoomi Magarsaa Abbaan Ajinaa isinis galatooma. Egaa dhugaadha qabsoon namaan geggeeffama. Sammuu namaa keessatti yaada uumametu iyyuu hojii irratti agarsiifamee hiikameeti kan qabsoon akkanumaani. Sammuun namaa immoo bal'achaa bilchaataa deema. Akkuma sana immoo qabsoon immoo walirraa darbiti dhaloonni dhalootatti kennaa deema. Akkuma sanaan immoo bilchaataa yaanni haaraan adda addaa itti dabalamaa deemeetu iyyuu bakkaan ga'a galmaa ga'a. Dirqama miti warri jalqabanii karaadhuma jalqabaniin galmaan ga'uutu qabu wanti jedhu hin jiru ta'a. Uumamni illee kana hayyamuu dhiisuu dandeetti. Kanaafuu qabsoon isin jalqabdanii karaa kamiin iyyuu haa ta'u deemee amma as ga'eera. Wannumtiyyuu ABO adda bilisummaa Oromootiin iyyuu dhaabbatee Oromiyaa biyya jedhamtu biyya mataa keenya qabaachuu qabna abbaa biyyummaa keenyaa mirkaneeffachuu qabna jedhanii wajjiniin walii galanii lolaa turanii hiree ofii murteeffannee amma fottoquutti illee deemuu qabna kaayyoo jedhu jalatti gurmaa'anii warri turanillee yeroo keessatti immoo ilaalanii lakkii kanammoo dhiisneetuyyuu biyyuma Itoophiyaa jalatti jaallannu jibbinus biyyattii sana keessatti biyyattii sana biyya gochuudhaaf asiin ga'uudhaaf diina alaa irraa fincillee misooma biyya sana keessatti guumameellee kan gumaachaa godhe sun biyyattiin sun yoo akka jirtutti marti kan keenya biyyattii sana dimookiraasineetu iyyuu sirna dimookiraasii biyya keessana sanatti uumne kan keenya goona garee biyya sana keessatti taphachuu qabna mirga siyaasaa mirga diinagdee qabaannee yoo jennee sabni keenya bilisa ba'uu danda'a karaa sanaan jedhanii immoo iddoo lamatti qoodamee bakka amma ga'ee jira. Amma immoo gaafa ilaallee jennu kunoo dhiyeenya kana wanti hundi keenya beektan qabsoonni qawweedhaan yeroo gabaabaa gidduutti godhamaa ture immoo amma immoo sadarkaa tokkorra ga'eera. Qawweedhaan immoo itti hin fufnu karaa nagaatiin itti deemna kana booddee jedhee hundumtuu immoo mooraa tokkotti dhufaa jira amma. Egaa kanuma adeemsi qabsoo kana gaafa ilaallaa jennu amma as ga'e mee sadarkaa qabsoon kun har'a irra ga'e haala sabni keenya amma keessa jiru kana wareegama kanaan dura kaffalameen walitti qabaatii dhugaadha har'a waa baay'ee arganneera waan hin tuffatamne afaan keenyaan dubbachuu afaan keenyaan barreessuu afaan keenyaan barachuu dandeenyeerra kunillee bu'aa qabsoo sanaati. Amma tokkos immoo ofiin of bulchuu amma tokko jalqabameera jechuun hin danda'ama. Meegaa akkuma jedhe achii ka'ee as ga'uu kanarratti dheerinaan keessallee booddeetti deemuudha. Haalli amma irra geenye kuni qabsoon Oromoo qabsoon mooraa Oromoo har'a irra ga'e kuni akkamitti ilaaltume isin Abbaan Ajinaa saatii dheeraa isin qabnu akkuma jenne jalqaba irratti kaafne irraa bal'aadha wanti nurratti dubbannu mee har'a as geenyeerra irruma deebi'uudhaa fi qabsootu ture qawweetu ture amma immoo qawween suna haafuu karaa nagaatiin itti deemna waan jedhurra ga'ee jira. Mee haala ammarra jiru kana akkamitti ilaaltu lamman keessan iyyuu natti tola wal harkaa fuutaniittu irratti haasofne waan kana. Dhugaadha gaaffii bareedaa haalli amma irra jiru kanarraa waa jechuu fi waa sandura walaloota akka isin yaadachiisuu barbaada. Nama tokkotu gaafa qabsoon teenya akka jaatama keessa kaatee namni jaarsi tokko walaloo baasa. Walaloo inni baasu nama dhibbi hiikkan isii nama dhibbi likkii malee maal jedhanii
Bagdaadin baati aduun ummataa yoo duraa baatu namuun tuffataa gabroonfataa hundee dhaamsite oo Makkaa Madiinaa xahaarsite oo Habashaallee itti aansite oo jedhe. Ammallee bubbulanii maal jedhan? Baalirraan baati aduun ummataa yoo duraa baatu namuun tuffataa gabroonfataa hundee dhaamsite oo Oromiyaa nu xahaarsite oo Itoophiyaallee itti aansite oo jedhan. Ammallee deemanii maal jedhanii? Arsii yeroo malee azaante Harar yeroo malee salaattee jedhan. Qabsoon teennatuun amma itii hin qabbanooytillee gaafa qabbanooytillee achiin haftuu beekaa akkuma azaanni yeroo malee azaanan itti azaanuu lammaffaa azaanamuu qabu sanitti akkuma salaatallee namni yeroo malee salaate itti deebi'ee salaatuu qabu sanitti qabsoolleen hin jalqabamtii hin qabbanooytii hin deebitii gaafa deebite san namni qabsoo sanirraa hafe nama kiyyaa mitii jedhan. Qabsoo isaan jedhan santu deebi'e. Gaboo akka gabootti deebi'ii jedhan. Jeneraal Waaqoo guutullee jedhee jira. Diina keenya hiddaan buqqifna yoo dadhabne ilmaan teenna itti buqqifnaa jedhan. Ilmaan santu ilmaan har'a waan amma godhame waan amma deemaa jiru kana godhe ilmaan keenya santu godhaa jira. Dhugaa Rabbii yoo taate nulleen zamana kaanisan keessatti qeerroo turre qeerroodhaan gaddaati jaarsa har'aa taane haa taatu qeerroon teenna ka gaboo maqaa keenya qabsoo teenya ka awwaalamtisan ol baaftee har'a kunoo karraan geette dura dursoo galata namni naman galatoonfanne rabbillee hin galatoonfatu jedhanii dhugaa Rabbi yoo taate galanni guddaan abboota keenya warroota qabsoo saniitti nu waame qabsoo san haga taatettu dhidhiibnee sosochoofnee gurra ummata buufnee jenne san yoo bakkallee gahuu baatte wanni sun firiin garbuu yookaan firii waa baaftu yoo biyyee keessa buute hin baddu oluma deebiteetiin yeroo amma tokkollee biyya jala teessatiin hin kaati akkasanitti gaboon qabsoo teennaa sun deebi'ee har'a dhufee kunoo bakka silaa deemnuuf yookaan galma nu barbaannu san dura dhaabadee ol seenullee baannu gara biraatiin illee seenneyyuu dhugaa Rabbiitti galata guddaa qabanii warri jalqabe sanii fi warri ammallee kunoo hamma oofaa jiru illeen galata guddaa qabanii wanni takkaa hin argamin wanni takkaa hin dhagamin wanni takkaa qalbii teenya keessa hin yaa'in waan amma zamana kana keessatti deemaa jiraati tunigaa rabbillee galatoonfannee namoota keenya ka waan san godhellee maraa hin galatoonfannaa tu waan bareedaa waan jabdutti deemutti jira ammoo arganne waan arganne kanallee tiisutu jabeenya lammaffaati warra waan kana harkaa qabullee rabbiin isaan haa tiisu waan jajjabaa dhugaa Rabbiitti zulmiin haga feetellee jabaatu hoomachaa dhima dhabamti jedhanii hayti dhugaan haga feetellee qallatu isimatu abbaa bakka dhugaa san tageessitu dhugama sanii qallatullee amma qal'ina santu dhugaa santu hundachaa jira jabaachaa jira humniti ummanni keenya ulee bichaa fi harka walirra kaa'uu bichaan waan guddoo tana godhe hatta haga gaafa mootummaa argate mootummaan ammaa tunilleen waa takka meeshaa uhii malee waraana uhii malee waan kana mara dhuunfachaa jirti ummata mara dammayfachaa jirti ummata keenya bichaa miti ummatuma aalamaa maraayyuu yeroo gabaabduu keessatti tarkaanfii dhedheertuu fudhatan tun waan nama gammachiisati waan abdii guddoo nuu kennaati rabbiin sifaa nuu haa godhu rabbiin ammallee warra dhugaa dalagu namni yoo dhugaa dalage hin kuf haqaa godhaa jiranii ummata keenya hidhaa baasuun
namoota keenya ijaarmoota akka bahe maraayyuu waamaniitiin koottaa walii qulqulleessina jechuun waa meeqa tiimni keenya tiimman lamaan ala jiruu fi tiima Lammaa Magarsaatii fi tiimni Jawaar Muhammad lachuu dhugaa rabbiitti galata guddaa qabanii wanni isaan godhaa jiranii wanni isaan godhaniitiin bakka tanaan gahe wanti qoomiti kanaafuu wanni biyya keessa jiru waan nama gammachiisatii abdii guddoo nuu kennitu saniifuu nuhu akka nama biyya teenatti dirree Sheekh Hussein amatatti yeroo lamaan muuda jedhaniitiin deemanii jinaan ta oolanii miti ana jinaan ta oolanii miti jedhan namni kabeeynu wal garree kan beeyne wal barree ana jina ta oolanii miti jedhan dhugaa rabbii wal gahii finfinnee sanarraa ta oolanii miti kanaafuu nulleen yoo rabbiin taate achi deemaa jirra warri waan kana godhaa jiru haaja beeffatu haaja baatu wal haa qabatu ummanni keenya ka biyya keessa jiruu fi ijaaramoonni keenya martunu afaan tokko haa ta'u bakka takkatti haa deebuuti humna haa ta'u jedhee barbaadee tanuma wanni biyya keessa deemaa jiraatan natti fakkaata. Galatooma abbaan Naajina Magarsaa waa ta'u dhuma irratti ga'anii waa biraa ta'in fixamee atitti fufi. Gaarii Bafiqaatu waan bareedaadha kaafti haala amma jiru yeroo jalqabaa irraa abbaa Naajinaatti wajjin karaa dheeraa sa'aatti haa gabaabbattu malee wanni nuti irra baane waan amata 50 karaa dheeraa irraa fincila diddaa baalee irraa kaaneeti ittiin deemnee lafa hunda deemnee haala amma jiru kanarratti as dachaaneeti. Dhuguma qabsoon gaafa jalqaba eegalamtu haala hamaa keessatti eegalamtee yeroo dukkanaa yeroo haalli hedduu dukkanaatii fi sabni guddaan Oromoo kunis hedduu miidhama guddaa fi haala hamaa keessa waan tureef jecha yeroo san eegalamte yeroo san keessatti namoonni qabsoo eegalan nama waa xiqqootu jalqaba silaa qabsoo nama haga tokkotu eegala hawaasni hundi bakka takkatti hin jalqabu ammoo gaa namni tokko wanni qabsoo godhuuf ummata isaa biratti kabaja argachuudhaa fi ani wanni hin jiru abbaa Naajinaa isin irraa eegaleeti namoonni jalqaba qabsoo duratti warri wareegamanii fi warri lubbuun jiran illee qabsoo tana jalqaba irraa eegaltan galata guddaa qabda jechuun barbaada. Warra wareegames rabbiin jannata haa qananiisu. Amma immoo gaa silaa qabsoo namni eegale kan xumuratti godhu hedduu xiqqaata. Wal harkaa fuudhaniituma qabsoo bakkaan ga'ani. Ijoolleen ammaan tana dargaggeessii ammaan tana lafaa ka'ee qabsoo seene kunis haala gaariidhaan murannoo cimaadhaan murannoo cimtuudhii fi kutannoodhaan wareega barbaachisu wareega ulfaataa sadarkaa addunyaatti takka argameen beeyne walitti dhaabbattee bara 3 ol gaggeessuudhaan jijjiirama guddaa naannoo gaafa Afrikaatti naannoo biyya Itoophiyaatti fidanii jiranii akkuma abbaan Naajinaa jeetii waan silaa qabsoon Oromoodha waa hunda amma dura xumurattee jechuunis hin jiraattu waan argame kana jabeessaa kunuunfachaadha tiifachaadha ammaas ija qaroominaatiin bilchalaan tiifachaadha karaa qabsoota karaa kana sirreessuun hedduu gaariidha. Lama dammaasiin yeroo amma dura qabsoon Oromoodha akka waan hamtuutti namni farri qabsoo Oromoodha himaa turanii akka waan uummata biraa balleessitu akka gaaga'ama nama biraatti fiddutti kanarraa jijjiirama ammaan tana dhufe kanatti qabsoon Oromoodha qabsoo haqaati qabsoo mirgaati qabsoo eenyummaati tanaafuu qabsoo saboota biraatti sammattee saboota biraatti wajjinis sossootu ta'utti ija qaroominaatiin tiifachuudhaan fuula dura deemuudhaatu barbaachisaadha. Keessumattuu amma ijoolleen ammaan tana biyyatti haala jijjiirama kanarraa adda durummaan qoodaraa fudhachaa jiran warri kamma tiim lammaa hunfaanis hawaasa keessatti uummata keessatti waa hedduu hojjechaa jiran irra caalaa ammaasiin tokkummaa uummataa tokkummaa sabichaati gajjabeessaa jiranii tokkummaa sabaatii fi tokkummaa Oromummaadha gajjabeessaa jiranii haalli isaan itti jiran bareedaadha akkuma abbaa Naajinaa jedhaniiti ono abbaa Naajinaa faanuu yeroo dheeraa booda akkuma Naajinaatti dirree Sheekh Hussein irraa namoonni hafnetti naannoo biyyatti deemanii qabsoo irraa qooda fudhachuunis kunoo alhamdulillah jenna baga asiin rabbiin nu ga'e jennaati. Kanaafuu gaafa Fiqaatu walumaa galli keenyaahu haala ammaan tana biyyatti deemaa jiru kana ija qaroominaatiin fi bilchalaan
akka jijjiiramni kun waaraan dhufu. Amma dura akkuma beeknutti biyya san keessatti haalli qabsoon itti eegalamte haala ideoloojii sooshaalizimiitii fi koominizimiitii waan ta'eef jecha namni wal balleessu kaan darbee mootummaa qabachuudhaa fi kanaatu ture. Amma immoo haalli deemaa jiru jijjiiramaan kan dhufe fakkaattiitii tanumaafuu jijjiirama dhufe kana akka miilaan gad dhaabbatutti irratti hojjechuun barbaachisaadhaan jedha. Galatooma lamman keessan iyyuu mee gara xumuraatti gaa yaada xumuraa kootiitti kennee keessaa bahuu kootiin duratti waa tokko ni qaba. Kanaan dura obbo Leencoo Lataatii wajjiniin sagantaadhuma kanarratti teenyee waa'ee dhuma qabsoo Oromoo kanarratti seenaa qabsoo Oromoo irratti sa'a dheeraa dubbannee turre. Ala sanaa Leencoo ta'uu keetiin dura eenyu turte jedhee jennaan Yohaannis Lataa jechuu isaanii natti himanii amma abbaan Anaajinaa Elemoo Qilxuu Hasan Ibrahim ta'uu isaa natti himtanii jaarraa abbaa Gadaa Abdul Kariim Maqaasaa ta'uu natti himtanii abbaa Anaajinaa hoo maaliif nutti himne fedhii qabduu kana nutti himuudhaaf seenaadha wanti kun. Waan bareedaa dhugaadha waan gaarii na gaafatte. Nama tokkotu ani maqaan kiyya yoo lakkaa'e hedduu maqaan kiyya asii miti. Maqaan abbaan kiyya naa baase Abdallaa Ali Ismaa'il jedhama. Ammoo haga waraanatti seene osoo waraana hin seenin Haaji Abdallaa jedhamee waamama. Eegasii ammallee deebi'eetiin Abdalla Sooraa jedhee waamama. Sooraa Baalee sanii waamamuu ture. Abdalla Sooraa jedhanii na waaman. Eegasii ammallee Abdallaa Arsii jedhanii na waaman. Eegana maayii tanarratti Rabbiin intala takka naa kenne maqaa intala saniitiin Anaajina jedhamti. Intalli tiyya maqaan ishee Anaajina. Abbaa Anaajinanii jedhanii na waamanii. Namni maqaa kana maqaa baaltooffaa si haayyu. Ammoo kun maqama dhugaatii maqaa haqiiqati. Nama tokkotu gaafa tokko na gaafatanii maqaan keessan hedduu yoo kamiin isin waame wayyaa naan jedhee na gaafate. Dhugaa Rabbiitiin maqaan kiyya hedduu abbaa Anaajinaa jettee yoo na waamte wayyaa jedheen. Anachirraa maqama abbaa Anaajinaa kanaan waan godhu maraa godha. Sanumaan beekamee ammoo haqiiqatti maqaan dhugaallee qaba jiru sani. Tuni haganumatti isin gabaabsa. Galatooma baay'ee galatooma. Egaa akkuma jedhe gara xumuraatti deemuu keenyaan duratti waanuma amma kaasne irratti wanti tokko dhugaadha. Irra deddeebi'ee waan kana dubbadheera. Wanti hin faca'in hin biqille. Hin biqilus yeroo amma dargaggoonni yookaan immoo dhaloonni amma baalli qabsoo sabaa kana fudhatee qabsoo kana keessa jiru warra kanaan dura daandii saaqan warra kanaan dura wareega kaffalan jararraa fudhate baalli kan guca kana jararraa fudhateetu iyyuu deemaa jira. Biyyi dhufu immoo kan saati kan warra darbee miti warri kanaan dura waan isaanitti fakkaate waan yeroon isaanii isaaniif godhaniiru karaa saaqaniiru. Kana booddee biyyi dhufu kan dhaloota aaraati. Dhaloonni aaraan akka barbaadetti biyya isaa akka naa tola naa ta'a jedhutti sirreeffachuu danda'a. Akaakayyuun abaabayyoon ijoolleen abbaa Anaajinaa caammaa abbaa Anaajinaa hin keeyatan. Kanaafuu haalli jijjiiramaa deema, teknooloojiin jijjiiramaa deema, waan kanallee murteessuu waan danda'uuf akkuma waliigalaatti dhaloonni amma guca qabsoo qabatee deemaa jiru kuni warra kanaan dura wareega kaffale warra kanaan dura daandii saaqee fi kabaja kennuu qabaa. Akkuma jedhu immoo waan jarri azmaraa jarri kanaan dura facaase akka ta'e of amansiisee biyyi kun kan kooti fuula duratti immoo carraan jiru kan kooti egereen kan kooti karaa kanattan tolfadha jedhee deemuu qaba. Bakka jirrutti kabaja walii kennuu hangafoota keenya kabajuu jaallachuu kunuunsuu qabna. Qabsoo keenyas immoo akka haalli nuu mijatetti itti fufuu qabna waan jedhuun qaba. Egaa keessummoota koo keessummaa Magarsaan illee keessummaa miti abbaan Anaajinaa kutaa lama irratti sagantaa kana irratti dhiyaattanii
galaanadhuma keessaa fal'aanaa waa xinnoo fudhachuudha. Seenaa kanarratti ibsa nuu kennuu keessanii fi maqaa daawwattootaa fi dhaggeeffattoota sagantaa kanaatiin isin galateeffadha. Egaa daawwattoonni fi dhaggeeffattoonni keenyallee nu wajjiniin turuu keessanii fi hedduu galateeffanna. Fuula duratti immoo keessummoota biraatii wajjiniin amma walitti deebinutti sagantaa keenya har'aa xumurraa fayyaa ta'aa. Nagaatti.